Qaala'insa gabaa yookaan jireenyi wuddii ta'uusaa ilaalchisee jechuudha. Sanaan wal qabatee qophiilee guyyaa cidha koo geggeeffaman isinitti hima. Jalqaba irratti keessummoonni waamichi isiniif godhame hundi keessan bakka qabattu. Erga bakka qabattanii booddee hamma misirroon dhufutti akka isin hin dabbarreef akaayii raabsamaa, akaayii sana nyaattu. Sana booda misirroon hin dhufaa. Yeroo misirroon dhufu, anaa fi haati manaan koo yeroo dhufnu jechuudha. Lafaa kaatanii utaaltanii halkan walitti rukuttanii ililchitu. Akkas gootanii nu simattu. Erga nu simattanii booda energy baay'ee waan baaftaniif hin dadhabdu. Sababa dadhabdanii fi sa'aatii tokkoof boqonnaa isiniif kennina. Sa'aatii boqonnaa isiniif kenname sanatti hundi keessan mana keessanitti galtanii, haadha manaa koorraan kan hafe jechuudha. Mana keessanitti galtanii laaqana mana keessanii nyaattanii deebitu. Sana booda jechuudha, laaqana nyaattanii yeroo deebitanii ammas hin sirbitu, hin faarfattu, halkan ililchitu, akka feetan taatu mana keessatti jechuudha. Sana booda guyyaa cidha koo waan ta'eef sangaa qaluun koo nafu yeroo dhiyoo jechuudha. Sangaan qalee suni akka lafatti hin bannee fi yoo feetan diimina, yoo feetan xibsii, yoo feetan kitfoo, yoo feetan qaywaxii, waan feetan ajajattanii qarshii 500 kaffaltanii nyaattu. Sana booddee jechuudha, yeroo sa'aatiin manatti galuu ga'u suufii kofitti baasee lafa kaayanitu balbalarra dhaqeen dhaabadha. Sana jechuun maankaan baduu danda'a, saaniin baduu danda'a, burcuqqoon baduu danda'a, shuggeen baduu danda'a. Kanaaf jechuudha, mucaan harmootulleetu nafin rifeensa mataatti amma qeensa miillaatti ana mataa kootu sin fattashee gad sin baasa. Kanatti yoo walii galtan qofa kottaa mana koo.